بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها المسلمون والمسلمات. إن شاء الله كتاب كينيا معلم العراب في أمثلة الأجرومية، جمع وترتيب على أحمد علي أحمد آدم إن شاء الله. باب الأفعال كيف سجرة؟ باب الأفعال، باب هجوليت. هذا باب الأفعال، باب دلقوانيت. دلقان علمنا ما دلقو، زمن علمنا ما كيست دلقو زمن السدي. هجينا ما زمن السدي كيست أرقم علمنا ما تراح. زمن علمنا ما bikka sadiitti qoodama jenna. Bikka sadiitti qoodama. Tokko zamana dabre. Suni maadin jedhaniin afaan Arabatti. Al-af'aalu salaasatun, hujooleen sadi. Maadin hujiin tokko zamana dabre keessatti argama. Wa mudaari'un tokko zamana dhufu. Zamana dhufu keessatti namni yeroo haasa'u maal jedha? An dur gaafa Haayila Sillaasee gaafa biyyaan bahinsan, ati dur gaafa biyyaan bahin maal dalagaa turte osoo biyya Arabaatiif biyya Faranjiin seenin? Iskuula barataa ture, qotaa ture, haamaa ture, nagadaa ture. Fi'lu maadiin jennaan san. Sini galaami? Haaya fuulduratti amma karoorri kee maali hanga biyya Arabaa kana jirtu, hanga biyya Faranjii kana jirtu karoorri kee? Mana ijaaruu, magaalaa xiqqoorraa magaalaa guddootti ol siiquu, baadiyyaarraa magaalaa xiqqoo teessanitti ol siiquu, yeroo galtes gartee ka gaara qabus gaara isaa keessa irra bitee dummeessu, kun gartee kooksii bitee maal godhu heddummeessu, ka xiqqoo qalbii keessa raammanni jiru haadha abbaallee hajjii keessa fuulduratti jee yaadu. Kana maal jedhanii waan fuuldura yaaddu kana? Waan hujii zamana fuulduraa keessa yaaddu kana fi'ilun mudaari'un waan dhufaaf taa'u. Waan dhufaaf taa'u. Wa amrun jenna ajaja waan ammaa yoo aangoo qabaatte jechuudha. Aangoo qabaatte nama tokkollee maan ta'in, nama lamallee maan ta'in, kana dalag, kana godh, kana godh jettaan jechuudha. Ajaja jedhama jechuudha. Ajajamaa jalaa Rabbi nu haa baasu, gama ajajuutti nu haa siisu jenna. Kun waan ammatti barbaadamu jechuudha. Ajajni kun waan amma barbaadamu. Kana dalag. Ammumatti yookaan qaaxarollee kennuufii dandeessa. Yeroo xiqqoo booda ji'a torbaan hagana booda kana dalag jechuus danda'ama. Mudaarinni kun ammoo waan fuulduraa wanni jennu kun waa lama qabata. Waan fuulduraa ka ammaatii fi ka amma itti jiranii fi ka fuulduratti itti deeman. Ajajni illeen ammatti ka dalaguu isaa namarraa fedhanii fi ka xiqqoo booda namarraa fedhan. Mudaariin illeen waan fuulduraa jenneemi. Hojii ammatti itti jiranii fi ka fuuldura baay'ee lama godhatan dalaguu isaa. Maal jennaan? Mudaari'uun jennaan. Isinii galu jiran saa? طيب. نحو فكين إساء ضرب جتشو. فكين مالتي. فكين هجي دبريتشو. ضرب هجو جنة داوي جتشو. أبو ياسر waan dabre moo waan dhufu moo waan ammaati? Daraba hoggaa jenne waan dabre dhaawamee waan dabarfate. Wayadribu ni dhawaa. Kaamil gaalii waan dabre moo waan dhufu moo? Waan dhufu fuulduratti. Jamaal. Wanni dhufu kuni waa meeqa qabata jennee injiruun si'a Asmaa Jamaal wanni dhufu waa meeqa qabata jenne Waa lama. Muhammad Abdulqaadir waa lameen sun maal fa'a jenne Waan amma hojjetuu fi waan ganaa hojjetu jecha. Waan ganaa hojjetu. Baarakallahu fiikum. ما شاء الله زادكم الله علما وحرصا يسر الله لكم كل خير قر وافزتنا تاچ مخايتو تقدنجي سن ربي أقول جن فوق إفيتان أرجتن اللي يكف كيسا قدنا وانت فوق إينا قفر قدة صدور الأفوس كابيل اللي نجارمك أكا غاف نبي سليمان كان وكشفت عن ساقيها انت اللي سن نبي سليمان اتلفت سن تمني بالقيسة جؤون سنغرته فوقي سليمان سين في رواتي ديمتو وچو في الراول سايته بشاني تاچي سينو جرا جته دبي وا بشاني متني مستاوتين akka jaabaa kanatti ijaaree bishaan achi yaa'a qaruuraan ijaareen isaan isin bishaan achi seenuu jirratteti. Lakki wanni kun bishaanii mitiiti qaruuraadha jeen. Oo jettee firraa huccuu gadhiifatte. Osoo fooqii akkasii gartanillee ilmi tana gad hin dhiisinaa. Maaliif? Fooqiin sun yeroo xiqqashoo booda akka isin itti hurrooytu hin dubbatin. Nama isii keessa jiru waliin halaaka isii ka dhufuuf ta'u. Wanni ati qabattu ilmi irraa ammoo akka isiin itti si gammachiiftu har'a boruutillee. Kasaaraa hin qabdu. Wayadribu wadrib jechuun dhayi jechuudha. Ajaja. Ajajni kun ammattis argamsiisuu mala xiqqoo boodas argamsiisuu mala jechuudha. Kun xalaba barbaacha. Ajajni kun ni qoodama jedhanii amrun min isticlaa'in wa aksuhu du'aa wa aksuhu du'aa وبالتساوي فالتماس وقع. Ajajni nama oliitirraa dhufa. Nama olii ajaja ka jedhan ka gubbaa sanirraa nama sodaachisu ka nama baasu gartee nama gimaataaf namaan jedhu achirraa ajajni gad dhufa. Haaya. وبالتساوي فالتماس وقع. Amma Oromoo bulchaa turaniimi gisee Amaarri ijattee yoo baasu Tigreen duubaan dabalamte gisee isaan nama ajajan akkatti lafarraa batbat nama godhan garre ajajni gubbarraachi. وبالتساوي yoo wal qixxaawanoo Oromoon wal qixa. Yoo wal qixxaawan nama siin qixaa kasi ajajuu hin dandeenye tokko yoo qalama naa kenni siin jee naa kenni qalama naa kenni siin jee maal jedhama? Ajaja numa jedhama akka lugatti. Garuu ajajni kun ajaja iltimaasaa jedhaniin ka walirra barbaaduudha suutaa waa walirra barbaadu birifiqin. Suutaan waa walirra barbaadu jechuudha. Suutaa waa walirra barbaadu ajaja laafintiidha. Egalee suutaa waa walirra barbaadu jechuudha. Haya dabri yoo ammoo isa sii olii tokko Allahumma salli ala Muhammad yaa Rabbi rahmata buusi Muhammad irratti yaa Rabboon akkanaa naa kenni jette. Kenni jechuun kun maal jechuudha? Zaahira olaalte ajaja. Ati Rabbi ajajuu dandeessaa? Yaa Rabboon akkanaa naa kenni, hojii bareedduu naa kenni, waan akkana akkana harkaa naa buusi, biyya tiyyattillee akkas naa goosise, warra kiyyallee akkas naa godhu. Kun amma zaahiraan gisee ilaalte ajaja. Garuu ajajni kun ajaja maali jedhaniin? Maal jedhama kuni? Kuni du'aa'uun jedhama. Kadhaa. Kadha jedhama. Kana kadhaa jedhaniin. Bakka sadeen kana qoodamaa jechuudha. Kadha. Eenyu sadeen kana addanaa baasaa? Aishaa Irkattu. Ajajni kun maal fa'aa jechuu jira? Aishaan gama alwaadaa kutte fakkaatti. Sumayyatu bintu Ahmad. Sumayya maal jetta? Jarri ollaa jiran fakkaatanii Makkiyat bintu Taha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alayhi salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fedhiin adda baasa. Fedhii sadiin. Fi'ilii ajajaan marraa sun isan dhageessite. Fi'ilul amrii lafa fakadhaan. Fi'ilul amrii ajajaan maasoyne san ajajni bikka meeqatti adda ba'a jennee haasoyne? Bakka sadii. Bikka sadiin irraa Fi'ilii maadii mubaari'aa fi fi'ilul amrii. Ajajni fi'ilii amrii jechuudha. Fi'iliin amriin meeqatti adda ba'a? Bakka lamatti bakka sadii bakka lamatti adda ba'a jettan. Guututti hin dhageenye. Abuu Diyaa dhageessa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن دقى الحمد لله. الحمد لله الذي جعلك من الذين يسمعون. أجاني أمري سديت قودة متنيني. سدين كيسا من الأعلى إلى الأدنى وتي دعاء أمري يتني. أكاس. من الأدنى إلى الأعلى وتي دعاء يتني. طيب. يوم مو مستويين تي والقطع كوالقطع ألماني وكا وللرا وربا وتاتي التماس التماس التماس. شكرا، أحسن الله عليك، زادك الله علما وحرصا، يسر الله لك كل خير. آمين ومن قال. ما شاء الله. سنين كبا دبنا كسني. سنين كبا. Akkana kan itti aanu falmaadii jedhe. Maadiin maftuuhul aakhiri abadaa. Maftuuhul aakhiri fathii booddeeti. Abadan yeroo hunda keessattu jechuudha. Zabana as deemu hunda keessattu yoomuu jechuudha. Maadii wanni jedhan aakhirri isaa fati. Kafaallaa kanaallee sitti ni dhufa. Garuu amma cinii ni qabi kanuma. Maftuuhul aakhiri abadaa. Wal amru ajajni majzuumun abadaa. Suknaa godhamaadha. Yookaa booddi qubeedha irraa murama. Idrib ogguu jette dhumni isaa sukna. Idribuu ogguu jette booddeen isaa murama. Maaltu irraa murame? Nuuntu irraa murame jechuudha. والأمر مبني على السكون أو حذف حرف علة أو نون. أجيني سكن الرت جارم. اضرب سكن. والأمر مبني على السكون أو حذف حرف علة أو نون. حرف الكبار رمرون. Yookaan jazmii godhama yookaan nuun irraa muruun. Idrib hogguu jette sukna majzuum. Idribuu hogguu jette wanni irraa murame nuuntu irraa murame jechuudha. Iksha yeroo jette harfi dhukkubaa aliftu irraa murame jechuudha. Kanaaf ajayni akka kanatti dhufe jechuudha. والأمر مبني على السكون أو حذف حرف علة أو نون. ابن مالك كسجل الألفية كذا. طيب إذا برا والمضارع مضارع ما كان وأنت في أوله در إسا كيست. فالماضي مفتوح الآخر أبدا إن ضرب فتح أكل شرب قام اندسا كسي. مضارن ما كان وأنت في أوله در إسا كيست در إسا كيست إحدى الزوائد تكان قبيد أمتو تاتي على أربعة أفرت لكاومتو كتات قبيد أمتو تاتي سن أفرت لكاومتو كتاتي التي يجمعها قولك إسيسا كولدت في قبو جتشك إسيسا كولدت في قبو جتشك. والمضارع مضارع يجان ما كان وانت في أوله در إسا كيست إحدى تكان الزوائد قبولي إذا أمتو تاتي الأربع تأفرت لكامتو تاتي التي إسيسا يجمعها كولدت سيف قبو قولك جتشك كولد سيف قبو جتشكم تولدت قبو جنان جتشي ولدت قبو أنيت جتشو أنيت جتشون حرفي دبلمت قوتمت جتشو حرفين دبلمت ينسون حرفي أنيت كان ألف نون ياء تاء حرفولين أفرنتون جتشا توكو فولدرت يو سنت جتشي سن فعل مضارعات جدام إلا لما جتشو وهو مرفوع أبدا إن يوم رفع قدما زلالمت جتشو gaafni raf'ii kanarraa maqusnuma jira amma garuu aslii isaa dubbatu jira ciniinaatuma qaba kanuman irraanfatin tun illee sii galti gaafni raf'ii dhiisee dhufelleen guyyaa kamii ni argita dura meetaruma jabeessa jechuu marfuu'un abadan jechuu kan hattaa yadkhula calayhi naasibun hamma isarratti seenutti wanni nasbii godhu wanni nasbii godhu hamma isarratti seenutti hatta yadkhula alayhi hamma isarratti seenutti naasibun wanni nasbii godhu fi'ilii mudaari'a marfu'a wanni nasbii godhu hamma irratti seenu je aw jaazimun yookaa wanni jazmii godhu wanni nasbii godhu fakkeenyaaf fakkeenya ka dabarsine asiin duratti lan Maayikii namarraa cufaa namni lan yadkhula yoo jenne lan yadkhula yoo jenne lan yadkhula lan yadkhula إنسان لن يدخل لام سنغرتي لن يفتح لن يشرب لن إنسان تنسبي قده يو نسبي قده سنين أمو يذهب يأكل يشرب رفي تهجو أو جازم ونسكنا الركايو يون دفين علم داريا كانوا نسكنا الركايو يون دفين لم يضرب لم يأكل لم يشرب لم يفتح لم يقل لم يسنت سكنا الركايا أما. Suknaa irra kaaya. Wanni suknaa irra kaayu yoo hin dhufin, wanni nasbii irra kaayu yoo hin dhufin, fi'ilii mudaari'aa maal ta'e dhufa jennee, asliin isaa maal ta'e dhufa? طيب عائشة. Rafii ta'ee dhufa. Rafii ta'e dhufa jechuudha. Barakallahu fiikum. Akkana. Fi'ilii mudaari'aa akka inni ta'e dhufu beeyne, asliin isaa rafiidha. Garuu yeroo nasbii ta'uu qaba, yeroo jasmii ta'uu qabas. طيب fakkeenya fi'ilii maadii daraba. ضرب سمى الجنان إعراب إساء فعل ماض مبني على الفتح لا محل له من الإعراب وفاعله ضمير مستتر جوازا تقديره هو جنان. ويضرب جنة فعل مضارع، فعل مضارع مرفوع لتجرده من الناصب والجازم وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخر جنة وفاعله ضمير مستتر جوازا تقديره هو. واضرب جنمس فعل أمر مبني على السكون لا محل له من الإعراب وفاعله ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت. كان إن شاء الله تنجبه صفزة ربي عمري هندان وحلافزه وأنا سنبو ربي سنراقبه أنا سنجيبات سني حلافزه تريرت سني هقبابسو أصمت الأبنا. أحسن الله إليكم، زادكم الله علما وحرصا، يسر الله لكم كل خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مع السلامة.